Garuu amma wanna isaaf ta'uu malu, wanna maqaa isaa madaalu, like akka music schoolii akkas biyya kana keessa yaariidha jira. Ameerikaa gaafa Berkeley University akka waan akkasii osoo maqaa isaatiin Alii Birraa music schooliin dhaabbatee, music schoolii sanii fi intini hojjetee darbe, inni bu'uura kaa'ee deeme, artist na booda dhuftu ijoolleen jalaa gabbaatu reference jechuudha. Bara jira waan ta'eef, Aliin muuziqaan Oromoo, artistiin tokko gaafa dhufu Alii Birraatiin yoo afaan hiikkate artistii cimaa ta'uu danda'a. Waan ta'eef wanni maqaa isaa madaaluu danda'u music schoolidha. Finfinnee kanarratti siidan dhaabbatee fi siidan isa madaaluu dhaabbatee fi hawwiisa sannatti tola. Keessattuu Dooktar kabajaa Artist Alii Birraa yeroo biyya keessa jiru isin pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaa turtanii, haala akkamiitiin beekamee sanatti himaa? Galatoom. Alii egaa bara 1997 akka Itoophiyaa, 2005 akka Faranjiitti.